السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرجرتو هردفتو في كبجمتو تسني موتي. الحمد لله قالت ربي نقاد أني هردفتو في كبجمتو تكيا حرجتو دا فرانكي أجايبا جتو دا أوبسيتو درت هجتو يدا نهدا ولا جرتي جتو دا أسماني سامد دا فرانكي نشيقو دا نولين تراواني شنجتو يا دا فرانكي جاتي لا أجما كيسة ترقيتو جتو فرانكي مكيسة. الو الو انك يسو اوبسي ما عندو بنرين اني توركي كيدي مكي انك وفاني انت شفتا يسانو سلكي نمرة شفتا مالي قوفنا كناكن إما بالي دنبو لا منابني جيتشاتور تكنا كاسبوت تمتي تادا ريموفي نغوسس تكيسا اها ولا ستر كاكا يدمني سجمر راسو بره نمنا كغدتم بربادني سنجتودا مي مالغوتا اتيمتي مالغوتا اتيمتي ati fayyaan qabdu fayyaa sifaa kennu garuu sitti aariin jira nama kanaatu sisseen leesh ittiin naan hirmaanne ishiin jetteen ani osoo jira siin jechaa jiru naan hirmaanne hin jirtu ishii maa jetteen akkas maa jetteen maarii muufi na goosiste hin jenneeni ila laala asumatti waa akkatte asumatti dhugaa dubbattee asumatti waa akkatte immoo dhufeetiin bahaa rabbi sin dhiisu laal rabbi sin dhiisu no rabbi sin dhiisu no tigir akkasiimi rabbi sin dhiisu jechuudha ishi sobdanii baatee deebitee ati jettu kanillee rabbi irraa si gaafata inki jibdani homaa miti isii galee ilaa dhaggeeffadhu isin jechuudha kaatifaanti no akkasii miti sitti mitan kan inaare isii galee sabboontootti naare maaloo jette si'i ati kaleessa dhufteetumaa haruma tana garee keessa rimuuf gadi jetteenis dubbii kee dhageessee ishiin hin hirmaattu jetteeni deemtee na rimuufin ishiitu wanno eenyu biroo ka goota maalaan silaana bilookte maalin bilooka godhareyaan garaanne gubatee akkamitti ilaalee taajabaa jira karaa itti baafadhullee dhabee uzu billahi qoy maxaalloo qoy nawaa manitti nini maalin godharee deemee dhufe obse qoy lakki kanina sitti haasa'u maalidha kana taasoftu maalidha giiftiti walii galtanii raawwattanii lakki ati deemtee odeessitee raawwattee oduu si keessa ejjetu silaa deemteetti sabaayixee biloo kana goosistee rimuufii na goosistee amma immoo deebitee si wajjinii rimuufii goona sabboontu shuu ana waliin rimuufii goota. Dhaggeeffadhu sittani amma sabboontu waan naan jettee ijoollee eegii naan jette shii jedhee inni ilaala awgaa dhuftus oggaa baatusuma silaala kanaaf dirqama hubaaf itti hime. Lammaffaa immoo sabboontuun nama gaarii miti kanaafiyyuu ishiin ani duraayyuu kan ijoollee dabarsee ijoollee ishii jibbisiisee raawwadhee dhugaa ijoolleen ishii jibban garee biraa uummanna biraa deemnee toodii bilook ishii goonaa siin jedhe maal jettaati. Anatu isin beekaaree kassanii anaa'oo taatu keessayyuu na baastan jechuun maal haasaa jirtaree ati. Lakki ana waliin garee uummatta kanaaf deemtee itti himtee rimuuf na goosiste. Bichaa miti kaa'amma ijoollee baay'eedha kan itti dabarsisitu edaasitti ijoolleen hin jiran jedhee kan haqa xarusii iyyuu edaa. Edaasii iyyuu kan ijoolleen hin jiran jettee odeessitu. Beekeen yani ijoolleen akka ishee jibban jedhee ni beektee san booda ijoolleen ishee jibbu miire
keessaa mufrumuu ifitti miti ree saboo dammoo nuti garee biraa ijaarrannee fataa barbaadnu mizmurii barbaadnu shaayidaa maal jedhama akka warra musliima barbaaddu immoo caffara barbaaddu akka kaaffetitti. Sabboontu si dhorgeeree asitti ma caffaruu dandeessa ol baatee yuutuubii keessa kee turatti hin dandeessu eenyu si dhorge? Inni kan inni dhaggeeffatan kaa warri sabboontu hin dhowwiti. Santu garaa na gube. Sabboontuun hin dhorgiti? Ati xalaata sabboontuti immoo fira sabboontu ture. Wayini. Ani bari gara sabboontu kan taane gara keessanii gara immoo sabboontutti himee sabboontu gara hin gootee ofirraa ijoollee fixxee biraa ijaarrannee akka caffaraatitti laa ofirraa jennirshi rahaa gahaa argannaa jechuudha. Ishiin dhanumaan dullaa shaangulliitti nurratti goortu kun nurraa. Eshi. Kanaaf akkana goote jechuudha. Garaan na goote. Sirriitti loogii hojjetti malee namni amma sabboontu namni loogii hojjetu jira jettee yaadda dachee kanarra. Wallee. Kalee mucaa yaadoo jaartiin argisiisii si arga jettee mucaa mirgaa argisiisa. Ishi. Tonkolii hojjetti jechuudha. Tonkolanyaadha jechuudha. Ati oduman jedhu sanyii waa si gaafadhu. Ishi mina gaafadhu. Mucaa sanii jechuun mucaa kaleessaa san jechuudha. Sanyii mootiitti janachanuu fi namni waan jedhu oduu wayii nama ishiitti dhiyaatan jechuun ni beektaa nama ishiitti dhiyaatanii najuu fi baatee jechuudha isaan irraa dhaga'ee ture. Najuun oduu nu deessitu abboos jedhi wallaa najuun nu deessitu. Osoo waan bee mormarra gootee jiru. Dhaggeeffadhu waan sin jedhu qofa. Ani beektaa natti naanin soda shakkeetu dhagee najuu gaafadhe beektaa. Natti fakkaatee akkasuma jetti yuubee qonii usedhii oomishitii waan ta'eef naan jedhani mucaa sun eenyudha? Oromiyaa asaa sun eenyu maqaa isaa yuubee qon mucicha jechuun natti jaalattu san jechuudha inni akkam ta'a jennaani bulooktifamaa irra inni biyya biraa jira shin biyya biraa jirtu maalidha? Bulookii malee maalidha malee akkasii naan jedhan. Walla. Ani sabboontuun jaaladhu naan jetteef hin jaaladha ani nama of danda'ee jiraatudha kanarraa nani bar jaarsa qaba jaatti. Jaarti jaarsa qabdu nama biraatti heerumsiisan abboo argaa kee maal taate intalli maal taate fayyaa miti. Akka sadiitti walitti sin jalachanudhaaf akka sadiitti haala ammachaa jiran dhugaa baay'ee naaree jechuudha na soddoo ta'ee anis gizeen firoo fidiin biraan gochuudha keessaa dhuguma sabboontu warri biyya haaradha kana naqee jaaladhu naan jette itti qabameen ture beekte kanaafiyyuu akkasii. waan tolu waan tolu. Sabboontuun jaarsaaf no sabboontuun jaarsaaf jaarsa. Anaana shakkisiiste. Hayyee gudii qabda addis nagar no sammaa hundamu ajaa'iba ani namni jaaladhu naan jedheef hin jaaladhu namni dhiisi naan jedheef hin dhiisu. Jabanaa caccabdee hinkiti jettee jechuudha inni naan galchu jechuudha. Si galee jira ani namni tokko deemi jaaladhu jedheefi miti ani kan hin jaaladhu ani of danda'e nama haati abbaan kiyyaayu jechuudha ammaan achirratti yini hiyootii usti aygabu hiyootii kiyya keessa galuu hin danda'anii jechuudha si galee sabboontuun jetteefi ani jaarsa kiyya hin dhiisu jedhe du'uyyuu hin dhiisu anisa du'eetuman bada ka addunyaa tanarraa malee hin dhiisu abadan. Kadhanii si argee jira jettiin iyyuu. Giifti koo maal taatee yoo ati namni akkuma namichi roobee jedhe sani roobee adaama. Natti fakkaatte jedhe sani maanu gootaree giifti koo maal taatee yoo ati fayyaa miti. Ati mistira maa himtaa yuree lakki osuma ta'e iyyuu mistira maa himtaa yuree. Waa malee akkasuma sabboontu na dhaggeeffadhu. Sabboontu lafa kaatee waa malee jettu ati fuulatti kennitee itti qofaltu malee lafa kaatee nama ormaa si argee jira qaayiin jettuun ishee. Anatu kan dhuftee jaarsa kee dhiisitii nama biraatitti si heerumsiisaa naan jettu tun wallaahi osoo maal jechuudha jedhe taa'ee. Sabboontuun abboo kana naasoftuus jedhe kana naasoftu ishiin abboo hanga nani jaaladhu beekti bar naasoftu Ni beekti garuu
Akka mucaa kana immoo isaa oli jaafee kana olitti jaalattu waan beektuuf akka isa biratti akkasumas itti dhiyaachuu walitti dhiyaachuu illee hin hawwiti hin fakkaate si walitti dhiyaachuu hawwiti ishee. Yoo naannaa walitti waan hojjechuu hawwite fudhadheen galaan kaa maali na duukaa galtu fudheen galaan malee jaarsa kiyyaan addana baastee immoo. Amma dubbii dhiisi kaa yoo sii ta'e siin taane jettaan ishee namaan na dhowwistaaf garuu situ fuulatti kennee mucaa gandaayyuu abdachiise. Ati maa mistira himtaa jiree silaa goddanyaadha wajjin jirtu maa mistira ishee jalaa himtaa jirti. Mee haa ta'u iyyuu. Ani jee sabboon turre dhagaan jirtetti ani Faatuma irra hin nagee. Faatumaan oduu odeessiti abboo gandara deemte. Faatumaan oduu odeessiti ati bar jechuun osoo namootuma biraatillee jette bar ati bar najuu jette najuu osoo halbee mormarra gootee akkana siin qala jetteeni waan himtu ishiin si galee amma immoo faateen illee qotiyyoo gajjadee harkisuu hamma qotuun beekanii jedha Oromoon anamma najuu waree godhuyyuu hin jiru. Laa najuun hin dubbattu wallaa hin dubbattu ishiin. Maala wanta hayi rakkoo qabda mudatti. Ammati qoy maal jettaati kachuu an waan dhageessitti maal jira. Baga si argee waan gurra koo dhageessitti maal jira. Baguman si argee iyyuu hin jedhee bar. Alamu sitti naasa'u iyyaan abboo ati mistira qabachuu hin dandeessu. Gochuun gaarii miti abdiisitu abdiitti godhe jedhanii. Walla abdiitti godhe. Kan hedduu jaalatta silaa maaf abdiitti goota isheetti. Sanu edam. Si kaan abdiitti godhe kamti nama lafa ka'ee wala amooree garuu si ergee namaan jedhee qabeetti nama kennu olaa. Intal maal taate baraan jaarsan qaba jaarsa jechuu beekta jaarsi nikaanarraa nikaa jechuu beekta fakkeenyaaf akka amantii kiristaantitti qalmaa saraammoo qalabatii beekta isa sii godhe sun jaarsa keetii jechuudha akkasumallee nikaa walirraa qabnaa bar jaarsi zinfireendiin aseete immoo maal taate intaloo. Nikaa jechuun bari amma wal bira geechanitti heerumuu dandeessu. Laa heerumuu hin danda'u maal jettu jaarsi isaati bar heerumuu hin danda'u. Walla heerumuu hin danda'u osoo nikaa isaa qabadhee na dhaggeeffadhu nikaa isaa qabadhee noonoo sitti himaa dhaggeeffadhu nikaa isaa qabadhee osoo heerumee iyyuu akka dubartii sagaagalteeti. Maal jettu? Koomti shan heerumuu dandeessa mirga keeti kun ikko. Laa mirga kiyyaa miti hanga inni jechuudha sin barbaadu jedhee hanga inni nikaa isaan irraa hiikutti mirga kiyyaa miti abadan jaarti isaati maal taate intal nama biraatitti osoo 50 heerumee jaarsa kiyyan jedhamu suni jechuudha nama akkasuma waliin baala iddoo ta'e malee maal jechaa jirtu. Sanyii mootii ati bar nama faamtu bar yoo sitti man namatti hin ati hin beektu faam. Lee shafas ta'e. Naasutti jirtaa yoo sin aarsa jedheetiin dhufean. Maal haasofti intalli? Maal haasofti ta'an? Hayi maal haasofti ta'an? Dhugaa jirtu sitti maa barre? Aarsa jechuun erga wal fuutee mata tokkotti galtanii ilmoo irra galtanii bookan garuu afaan si jaalatte bakka waliin jiraanna aga buruu. Akkasii miti kaanu akkasii miti haala nu bar nikaa hidhanne bar. Kasi jaartu gaafa godha uskutari taayi hayi jara jani abbaa barbaade heeruu. Nam badeka abbo gorsitu ajaa'ibaati maal haasaa jirta intalli. Maal haasaa ituma dhugaa sitti haasaa jira bara. Waayoo miitiyaa. Maa dhiira ammaa moo horii isaa bare tokko dileetti nama godhan beektamu formaas na baabara. Laa warra akkasiiti miti nuti warra akkasiiti miti warra qubna garanyaadha habiibi. Maalati raasuma qabar naushi. Nuti warra akkasiiti miti siin jedhe. Warra akkasiiti miti warra gurguddaadha warra kabajamoodha daa'imman nu seete alaasoo. Mee kabajaan ammaa gizee ammaa kabajaan ammaa hin jiru. Inni odumaa si wajjin jedhu achitti takkamu. Intala aadaa kiyyaati bar obboleettii kiyyaa bar. Laa inni waan akkasii qaba boodiisi maal taate intalli waan hin taane dubbisiin kalaasa ani piraankisitti godhachuu dhufeeyyu si jammal raasoo maal haasaa jirta narraa usi. Waan ati jetti kana takka illee keessaan kutuka akkanumatti hin gadhiisan. Ayaan qabdu sanyii mootii dheedhii maallaan jettee natti daawwalte ani piraankisiin gochuun dhufnaan hin jenne. Ati maaliif mistira namaa jalaa himtaa sobaan arlaa jetta sanuu? Maaliif mistira namaa akkamii himtaa yooti? Arafin ta'ee waan sitti araaramuyyuu hayi. Si harkaa badee jira kaa.
Piraanki sirraa waraabadhe. Takkallee keessaa kubsanu akkasumatti hin gasiidhiisa. Jirtu beektaa? Haa isla nama manaa ta'u siistara ishee. Piraanki bara jettu kawwaayee nama haasaa dammaru maal gochuu waraabda? Wallaa si waraabe leesh ati akkasitti ta'e gara osoo ishii waliin jirtu. Leesh wayoo miidiyaa gorsa ajaa'ibaa na gorsitee jirti. Waraabdee sanatti miilesh waraabdee. Si waraabe piraanki si godhe. Maal piraankiin kana nama gootaare piraank kana nama goota. Ati miila kan akkamiin na waraabbatte? Ati miila kan akkamiin na waraabbatte? Harki harka dhiqa harki taraa wal dhiqa jedhe. Osoo nan kushiinaa keessa deemu sanu. Yoo si gadhiise dileet godhee ture ko. Hanjaa keetti kaa. Asirratti keessaa ture waan ati hin tolle dileet godheen ture. Kanaafiyyuu bakka ani mina gabbain taada ani harka sirraa deeffadhe. Ari maakish. Nara baakkish.